sagantaan kun sagantaa fayyaa faaya fayyaa jedhamu torbanitti yeroo tokko karaa bridge media isiniif darbu dhimmoota fayyaa wal hormaataa fayyaa dubartootaaf fayyaa daa'imman irratti xiyyeeffate kan isiniif qabannee dhiyaannu ta'a. Ulfa ta'uun saayinsii keessatti akka jireenya lammaffaatti ilaalama. Gaheen abbootii manaa maali? Guyyaa itti marsaa lagoosee xumuraa argitee irraa kaasee ulfaatinni qaama isaanii baay'ee xiqqaa dheerinni isaaniis gabaabaa yoo ta'e carraan ulfa irraa buufaallee haayi. Bardeemii ulfa kanaan ol qabatee dhufuu hin dayyuu sheer gochuuf. Wal fuudhanii even utuu wal quunnamtisaa lan godhin duras ta'uu danda'a carraa ulfaa osoo waan jiraatuuf utuun ulfaa hin duras jechuu dandeenye gara biraatiin. Namoonni ulfa ta'uuf karooran qaba jedhanii mana yaalaa dhufan baay'ee xiqqaadha. Karoora dhalatteeti? Bilbilloore. Hawaasa keenya irratti maal ulfa sixanaan jedhamu jira. Gadameessi ishee guddaa isaa deema dubartiin tokko garuu mucaan keessa hin jiru.